Akkami sitti tolee? Viidiyoon haasa. Moota isheetiif boonee taa'u jira. Jilbiibbiyaan nama oofu gaafsan jilbiibbiyaan achi keessan oofee na baase alatti. Tokkummaa uummata Oromootiif na sirbe. Maa fuula guutuu jijjiirame fuulli. Saree fuutii fi kudhan. Lakki tokkummaa uummata Oromootiif na sirbe Oromoo. Ni jira. Kun beekamaa miti ree. Yeroo kutaa keessaa gabbaanee ulaa duratti wal eenne, wanni akkasii kun mudannoo waama jiru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota kaamelaatu, hundi keessan akkam nagaa fayyaa jirtanii? Nuti nagaa qabna, alhamdulillah. Har'a ani fi Kaanus gabbahuuf deemna. Ani fi Kaanus maaliif ammoo? Ani fi immoo Kaanus. Ani fi Kaanus jechuun ani fi Kaanus. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota kaamelaatu, bakka jirtan nagaa qabdanii fi qabdanii, arraan tana xiqqishoo bashannanuuf deemna. Bashannanuuf deemna, hadiiqaa dheerinaa footoo isin kaanaa. Irra guddaa warri irreecha kabajuu dhaqus ni jira bootaa san. Garuu nuti ummatuma saniin, uummanni nu irreecha kabajuu deemu kun irra guddaa ijoollee as keessaa teessanis beekte, YouTuberaa kan nuti beenu, nuti achuma keessaa huccuu firaa jirree shaafataa inni footoo kaameraan nama kaasan beekte, achitti kaameraadhaan footoo kaanee boombi xurusnee gallaa inni deemu jirra. Anis illee fuudhee deemu deemu dhiiseetiin deemu deemu. Har'a dhiifnetti deemu deemna, miskiina gaa. Warri Kaanus jaalattan illee asumaan inni buufatinadha. Guyyaa biraa bittin isa goonaa jechuudha. Guyyuu bittin isa goonaa, har'aan tana matuma kiyyaa fi bittin jaa. Eeyyoo, gisee hunda hadiiqaa keessatti harkaa fiigaa jala fiigi jala fiigu Kaanus taa'uun hin jiru. Hin taa'u. Har'a rahaan godhatee jirti. Xiqqishoo furbaafannee qilleensa fudhannee hadiiqaa keessa deddeemnee anaa fi Aminaan qoftiin san booda gisee ijoolleen dhuftee footoo wajji kakkaanee akkasi galla. Yoo danda'ame viidiyoo xiqqoo isinii marraa, yoo Xiqqoo danda'ame immoo inshallah. nurra laalinaadha. Tanuma keessa irreechaaf deette nuun hin jeena, wallaahi irreechaa deete. Eeyyoo, nuti hin irreeffannu, duraan irraa biyyarra illee biyyatti illee hin irreeffannu, maaliif? Asumatti hin dhaga'ee namatu mana. Garuu tokkummaa saba keenyaa waliin cimsuu hin barbaanna. Irreeffatu yaa'ii shari'aa keenyatti waan dhorkaa taateef irreeffachuu hin barbaannu. Marga qabannee bishaan yaa'anii akkas jejjedhu sanii shari'aan hin dhorkaa, garuu mootu uummata keenya tokkummaa isaaniitii fi isaan bira jirra, isin cinaa jirra jechuuf, bira dhaabbachuu fi isaan cinaa dhaabbachuu ni feena nuti hundinuu. Miti mukaanus? Kaanus illee akkasuma arma oolu deemta Kaanus. Bye. Dhufannee deemna gaa. Assalaamu alaikum. Warahmatullahi. Nagaa. Hayyee, nageetti jin, bye. I love you jin. Isinin jaaladha Oromoo. Isinin jaaladha. Oromoo. Raa jechuun danda'u beekte inni. Raa kun hin dhufuuf Oromoo jaa. Oromoo jechuudhaaf raa. Akkasii yoo danda'ame achitti walitti deebinee ta'a yookaan immoo Yookaan immoo tilalla. Manumatti walitti deebineetuma buna danfanna. Ayyee. Nageetti. Akkami sitti tolee? Viidiyoon haasa. Moota isheetiif boonee taa'u jira. Bootaan ni bareeddi, sa'a tana sanii fuudhaaf bishaan. Bishaan akkana bareedaa, hedduu namatti tolaa. Irreechaaf jennee hin baanee, tokkummaa uummata Oromooti jenneeti baanee irreen irreeffanne. Footoon koo dhufee an jaalattanu jibbitu. Footoo kan dhufte Mustariyaanii. Footoon kaameraadhaan ka'uu dhufe. Viidiyoo kanallee seenumaaf kaa'u deemna, gadi hin dhiifnu, an garuu nama wayiitti erguufi. Haati gaddistus maal qaba? Kana haati. Kun mataa namni nu duuba jiranii nama hedduun nu biraa gale haa, kun akkana faffaca'anii namoonni cinaan tokko kun gamanaan jiranii. Oromoo silaa bakka biyya kana keessatti nama muraasa, isaanuu faffaca'anii jiran. Ani Mustariyaa kan jirtu. Lameen qofaa asitti hafe. Laa, namuu ni jira, garuu namuu adda adda. Deemanii yaa, namni irra guddaan deemne manni reefuun karaa kan. Footoo fudhatti daanee Action! Aadaa keessan jabeeffadhaa. Ati sin argu waa namni arguu hin jaalladhu. Aadaa uffatte si beekan. Tanatti eenyu siin beeytan hin taphatan. Rabbi jedhaa beeka alaa beekatu. Nan beeytani? Maraattuutuuf hin beeytani? Dhamaatu. Dhamaatuutuuf. Dhamaatutu. Eenyu maqaa kana sii baase, dhamaatu? Adaamaatu. Sayid Bayaan. Bayaan. Isatu naa baase maqaa kana, garuu hedduun jaalladhee iyyuu ammaan tana. Maqaan isii badhaatuudha, osuma badhaatu jennuun dhamaatu. Dhamaatuutuuf naan jedhee dhamaatuudha. Dhamaatutti jijjiiree fi jechaadha. Amma maqaan isii dhamaatuudha. Mee intala maqaan akkanaa kun rabbi si dhumeedha. Ittiin yaamina itti kan kaatu hordoftootaan dhamaatu jaana yaamada. Na yaama, dhamaatuutuuf jaala na yaama. Isiin immoo koometti jala waan naan jaan silaa garte, namni wayii dhufeetuma dhamaatuutuuf baga geesse naan jaan. Oh, eenyutti hime jeetiin halaas achumarraa itti himu eege. Warra dhamaatu sin jedhu irraa baratan. Ayyee, maaltu sitti si argamsiise mee dhamaatu ta'e? Tokkummaa uummata Oromootiif na sirbe. Maa fuula guurtaa? Jijjiirame fuulli saree fuutii fi kudhan. Lakki. Lakki tokkummaa uummata Oromootiif as dhufee Oromoo tokkummaan humnaa wal jabeessaan isiniin jechuu Ani immoo gaaffii takka si gaafadha. Muudannoo si gaafadha. Mana barumsaa gisee ijoollummaa gisee mana barumsaa baratte. Daree dogongortee takka daree biraa seentee beektaa? Daree ani daree aan baradhe yeruma hundaa. Daree irraa daree baasee hin beeku. Maaliif naan jedhe? Oo isitti hin jenne ree. Hooyi na jaanii jira. Hayyee. Daree baa keessa namaan an jaaladhuutu jira. Hayyee. Daree baa keessa namaan an jaaladhu jira. Miilumaa toofechi na geesseef hin ta'a. Hoggaan dhaqee eegaani beeku nama takka nin jaaladha malee jaalaletti ni manne waan ta'eef. Hedduun qaanfadhe hoggaan isin ijoolleen hoo isa bira na jette. Eegaan dhaqu wallaaleetumaan gaduma taa'ee caljee. Barsiisaan ati eenyu naan jeen na gaafata. Ani waan hin jiru wallaaleetumaan caluma jee jechuudha. Caluma jeetumaan nama kana hunda laalu eegale. Boodarra hanga isaan qabanii fuudhanichi na geessanitti numaan taaga. Ajaa'iba wallaahi. Eenyu maqaa? Maqaan koo Amiin naan jedhu. Amiin gaaffii gabaabduu takka si gaafachuu deema muudannoodha isiinis. Duraan gisee ijoollummaa dogongortee takka daree biraa seentee ijoollee sitti jitee beekti. Gaafan baradhu. Ayya. Maaltu sitti dhaga'ee gamta akka rifatte? Guyyaa san waan si ajaa'ibu barsiisaa tokko ture. Ani dogongoraanin daree seeneetiin achuma taa'e. Booddee barsiisichi sun ka jilbibbiyaan nama oofu gaafsan jilbibbiyaan achi keessan oofee na baase alatti. Hayyee waan as si gaafadhu qofa naa deebifta. Gaaffii gabaabduu si gaafadha muudannoo. Duraan gisee mana barumsaa barattu gisee ijoollummaa dogongortee daree biraa seentee beektaa? Hin beeku lakka. Takkaa barumsitti ni jine? Takkita. Takka. Takkaan si. Hayyee takka. Beektaa kutaan keenya yaani jalqaba gam ta'eefu sanumafu dogongoruu hin danda'u. Gisee fakkeenyaaf osoo kutaa tokko barannu malattuu gisee mana barumsaa sadarkaa lammaffaa seennu dareeleen hedduu heddummaataa kutaa A irraa yaani haga Zaayitti fa'aa kan jiru jira. Hedduu waan baay'atu jecha irraanfattee daree biraa seenuu kun. Dhiifama na godhi akka kutaa wanni kutaa olaanaa kanallee hin tarre gadumaanuma kanaa dhufne achi hin geenye kanumaaf jecha. Muuxannoo mana barumsaa keessatti si mudate keessaa wanni ati hin daganne maali? Yaani hiriyootummaan yaani wal loluun numa jira. Waltumaa galtan. Wal tumaatuma galla yaani ati namni yeroo baate gamta kutaa Takkaa keessatti hiriyoota qopheeffattee beektu. Ni jira, ni jira. Kun beekamaa miti ree. Yeroo kutaa keessaa gabbaane ulaa duratti wal eenne wanni akkasii kun mudannoo waama jiru kun waan si dhossu miti faa'iif. Galatoome. Maqaan kee eenyu jedhama asumaan keessatti? Maqaan kiyyallee Abdallaa naan jedhan. Maaliif asitti argamte? Amma har'a immoo irreecha kabajuuf asitti argamne. Irreecha kabajuuf asitti argamte. Irreechi maal fakkaata irreecha irraa? Irreechi gaariidha irreechi. Dhaamsi nuti uummata Oromootiif qabu gara dhumaa kanarratti jarjarselleedha. Irreechi baranaa gaariidha homaa hin jedhu ati garuu wanta tokko kan keessi kee natti hin gammanne waa tokko jira. Sun yoo maal naan jette yaani qaxxoloon Oromoo yaani manidhaa isaanii osoo jiranii nuyi Hedduu gammaduun nuti gammachuun koo yaani san xiqqoon na jedha malee ati homaa hin jedhu. Bareeda. Bareeda. Ayyee galatoome. Ayyee galatama. Akkana egaa hordoftoota fi kabajamtoota kaamilaatu deddeemaa oollee deddeemaa oollee. Dadhabdee teessee dhaabbachuu dadhabdee. Jira. Baaltoo gubbaan uffanne isiin illee baaltoo qabdi. Kaleen biyya huccuu sattarrumalleedha laakiin waan biyya arabaa jedhuuf dirqama jala. Dirqama uffachuu qabna. Akkanatti hin dhufee. Huccuu aadaa uffannee immoo baaltoo gubbaa. Baaltoo gubbaa dhufne waan fedhe uffanne baaltoo dirqama gubbaa dhufne biyya Kunis jaakkeeta. Huccuun tun eenyu Jaakkeetta qabdi. Jaakkeeta qabdi. Huccuu aadaa wallaggaatuun jaakkeetta qabdi. Hedduu jaalatan uummanni. Namni wanti nu fedhe wallaa Inni fedhan huccuu tana walaa namni comment irratti hojjetan haala jaalatanii. Maashaallah tabarakallah dadhabdee dhufte viidiyoo laakiin sirriitti maruu nuti hin tolle irraa hordoftoota keenya. Gizee dhayinu jarjara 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 gizee mana dhaqaniiti dafanii galuuf namuuf adda faffaca'aa akkasitti adda faffaca'anii nutti hin tolle viidiyoo maruu. Sa'a maleedha namni hundi waliin dhufe. Nuti gisee dhayidallee laakiin namni sa'a maleedha dhufe. Nama isaa malee dhufe teenya osoo akka teenyu sanuu viidiyoo marree hin dandeenya garuu nutti hin tolle. Yamaniitu hedduun jira baalta ofirraa baasuu hin dandeenye akkanumatti uffannee shaffananii akkana taa'u turre. Maaliif uummata arbaati jira namni hedduun. Xiqqaa keessa viidiyoon irraa kana fakkaataa yoo dandeessan like godhaa subscribe godhaa sunitti tole. Maaliif achi dhayxee jettanii arraba comment irratti hin barreessina. Ummu Gaalos arraba jibbitee jirti egaa prank dhiyoo tana wallaahi jibbitee jirti dhuguma. Wallaahi arraba Waan kana samaaf ture narrabsinaa irreecha kabajuuf hin dhayne amantii teenya irreecha nuuf hin hayyamtu nuti musliima. Irreechaaf jedha ka'u osoo hin taane bas footuma ka'uudhaaf qilleensa fudhachuudhaaf kaanusis namni ni bira geessu waan jiruuf jecha. Salmaaf hin dhaqee loo samaaftu. Waan hin arrabsinaadha. Nuti gisee ta'e. Viidiyoo uwwisee diraamaa babbata dalaynu warra uummata biyyaatu nu dhokannaa waan biraa dhiisati. Maaliif isaan nuun hayyaman viidiyoo kamuu hojjettanii onlaayinii irratti gadhiisuu hin danda'amu waan jedhaniifi. Gandi keenya namni hedduu warri biyyaa kun feesbuuka malee yuutuub kana hedduun fardeessu nuti yuutuub malee saniif viidiyoo waan biraatti irratti gadi hin dhiifne. Warri immoo viidiyoo keenya gabbuufattanii gadhiifattan loo sumaatu ta'a. Wallahi warri feesbuukaa kana wallahi. Wallahi na bochisuuf deemte dhaan viidiyoo guyyaa takkitti torbaanitti hin dalagadhu. Waan an haasa'e illee achuma irratti mee maal isinii godha rabbii keessaniidha. Isinis akkuma keenna afaan qabdanii, miila lama qabdanii, harka lama qabdanii waan feetan dalaguu dandeessanii dalagaatii waan keessan normaala gadhiifadha. Waan namaa gadi hin dhiifatinaa waan namaa. Wallahi waan namaa gadi hin dhiifatinaa. Dhiyoo sanaa mina inni boo'ee naan jette na biratti illee boochee ragaa ittiin boo'u laakiin mana arabaa keessatti biraan diraamaa guyyaa jimmataa daleenneeti sabti isin dalaga deebitee edit gootee irra kaayyattee akka mana arabaa deebitee booda egguma san Sa'a 2 booda na bira isa nama feesbuuka irratti peejii irratti 60,000 wayii jira. 60,000 laale keessi bira namni 4,000 5,000 qofti laale. Saniifuu warri irra guddaa amma nuti feesbuuka dhiisnee yuutuubii dhiisaniituma diraama keenya feesbuuka irratti arganii warri feesbuukaa kun la'uu samahtuu viidiyoo namaa yaabbaleen kee gadi hin lakkifatinaa keessaafuu diraamaa fa'a waan itti laffaan biraan killee itti laffaanaa nama sarrifachiisnee kan namni san quban hin qabne irratti daleenya. Tana hunda namni kun dalagachuu hin danda'a dalagadhaa malee waan namaatiin silaa maallaqa irraa harkattanii naman gocha waan takka irraa hin harkattan. Nuti garuu xiqqishallee taatu irraa nu fayyada irraa ni harkanna jechuudha yuutuubii irraa. Saniifuu loo samahtuu viidiyoo namaa gadi hin lakkifatinaa. Gadi lakkifatinaa wallahi viidiyoo namaa wallahi hedduu takka na aarsite maaliif viidiyoo kana fakkeenyaaf ani yuutuuba kana waggaa meeqa guutuu itti xaaruuf guddisuuf garuu wallahi yuutuuba kiyya faa ta'aniituma eeggatanii gizee inni bira ga'e gadi buusaniituma peejii feesbuuka irratti sheera godhanii namni na yaadu tokko illee hin jiru jechuudha. Gizee gaafadhee karaa keessatti itti barreessu wallahi waan biraati wanni isaan haasan jechuudha. Waggaa meeqa si hordofuu turre ati viidiyoo hagatti tana nuti si jalaa gabbuufnee gadhiifatu kana garaas nyaatee fi nan hordofi waggaa meeqa subscribe kee narraa deeffadha namni akkasii wallahi. Gizee viidiyoon keessan bira dhufe dislike godha like iyyuu hin godhina. Maaliif sabni biraa kamtuuyyuu viidiyoo keenya gadhiifata mee an viidiyoo afaan amaariffaatiin diraamaa itti dalagee agartee feesbuuk irratti gabbuufatanii gadi hin dhiifatan. Yoo akkanaa sabummaa jechuun maal jechuu wallahi sabummaan akkanaa inuma hin jirtu gadi buuftanii gadi hin dhiifatina viidiyoo nama. Amma isin kanaan gabbuuftanii gadi dhiifattanii isin dantaa warra wallahi wallahi nama cidhaa dhaqaa nama hundaa miti nama irra guddaa nu laalu keessa namni harki 95 wallahi nama nagaati nama yaani namni nu jala jiru nama nagaati jechuun nama guutumaan guututti garuu burraa burreedha akkuma garaan haadhaa burraa burree jedhan sanii akkasii wallahi Rabbi isinitti haa laalu gad buuftanii gad hin dhiifatinaa. Yeroo hunda nama hedduun dhagaa nama akkana jedhu garuu gad buuftaniitu gad dhiifattanii. Gadhiifattanii. Peejii keessan yoo guddifachuu barbaaddan isinillee itti yaadati guddifadha. Maaliif yookaan immoo wallaahi warri viidiyoo kiyya gadhiifatu kun narra yeroo qabaachuuf amma Kan amma torbaanitti guyyaa jummaa qofa yeroo qabaa guyyaa jummaa takkitti tana viidiyoo akka ta'u ta'ee dalagee editing isaa godhuun sa'a meeqarratti fudhatee asii achi deemaa kan dalagaa as deebi'aa dirqitti edit godhee an viidiyoo irra kaa'u baga buuftanii gadhiifatan xiqqoo malee namni kana yaada namni kun xiqqishu malee garaa isin hin nyaatu mana arabaa keessatti cinqamaa achi rakkachaa giseen an viidiyoo hojjedhee irra kaa'e gad buufattanii gadhiifatan. Gad hin dhiifatinaa hadaraa oromummaa gad hin dhiifatinaa isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti Ummu Kaanus. Assalaamu alaikum. Warahmatullaahi wabarakaatu isin jaaladhaa warri natti buufattanillee dhiifamaa. Tu subscribe jeme. Subscribe godhadha viidiyoo wallaa YouTube kennoon hin guddanneef warruma viidiyoo gad buufatee gad Warmoonni dhiifatu. amma beelaan kan jiran. Qoonqotti jedhe yalla baafadhu. Akkasii hordoftoota kee qaqaalii nagayaatti hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti hedduun isin jaaladha hedduun isin kabajaa warra na aarsee akkanatti yaani xiqii waan biraa keessa na galche kana jettanii natti naarinaa isin jedha hedduu takkaan isin jaaladha namni kinna hordofu irra guddaan keessan warrootuma wallaahi hedduu takkaan kabajaa gurguddaa isiniif qaba maaliif dogongora hedduu isin hin sirreeffachiisaa waan an dhiisuu qabu isintu natti himaa waa hedduu barnoota isiniif kennu qofa osoo hin taane barnoota hedduu isinirraa argadha waan ta'eef warra kanatti viidiyoo kiyya na jalaa gad buufatee gad dhiifatu kana illee yoo na yaaddan isinirraa himaa isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti haasa isinitti dheeressee jira nagayatti nagayannaa jiraadhaa isin jaaladhaa.